راديو والرونجيلاتي. راديون والرونجيلا تقوم مولدوتي رومو والرونجيلا أوروبا تنقباي توربانيت سياتوكو ويا سامبدرا أجفتوت بيوتي غانف أفريكاف نانو ساتيف أكلا كوبس ساتي توبيات غلغل ساتي كل ألما هم ساتي كل ألما فلقات دمبالي غبابا كيلو هيدزي كما كل شانيف إبا شانيف كل شان يوكانس متر باندي كل أساقل رت أجفتوت كباف قدو غليس أوروبا تفمو أكلا كوبس ساتي قدو غليس أوروبا غلغل ساتي دكتامي توكو هم ساتي دكتامي توكو فلقات دمبالي قدو غليسا كيلو هيدزي كما توكوف إبا ساديف شانتامي شان رت كان سنككب تمساس ونجيلاتي كون راديو ورونجيلاتي هاركا فوني اتمدرتو جالتم توتاف كبجم توتارا جيفتو تكينيا راديو ورونجيلا سغنطا شهر راقبتي ياتيتي سغنطا كينيا راكيسات ارغا سغلي واقع يو جيتا ونجيلا مرغا دبليتين اكسماس حالا برتو تا يونورستو تا وروميا كاني لالتو سغنطا اتاقبنا وجيتا ونجيلا مرغان ماتدوري ملكاي جدون توربي دربي ارغا سغلي واقع يو كتاتو كفا نوري سيتوري هرنمو كتالا مفاسا كبتي نوري اتيرا هندوم تكيسان اكبيتان جيالامان دربانيا ستي هدام توتني موتما برتوت هيرينا غابان رتي وكاسا بنودان لوبو هدو غلا فتنيرو برتوت نكون اجيچا ريبيچ هيدالاف دورسي ساسان رغاجرو دندمچودان واقايون واقفچو ساني اتفاني جرو جدا حالو مكان كيسا بيي ديمي برتوت كانا تجاجلي كانديبي وبولسيكينيا اسافا ملكا أسفاولين غافيف إدبي غونيرا يروسايك غتي سنيجات إغا هنغا تمرا سغنتا كينيات أكوبسان نولين تورتانا كاناني سنفيرو كوبيسا سغنتا كانا أنا روبسا مكوتي إنسو كنددي مديدي چننو جديرسو واتوفي مبرمان واتوفي كنو غادن دي من ديبيو غفتا تمار ببي مار وموفي إنسو كنددي مديدي چننو جديرسو واتوفي مبرمان واتوفي كنو غادن دي من ديبيو غفتا تمار Wow, my movie. Kutala mafan torbe sagle waqayo ilalle lakobsi la mafan gafasana ani sinittime garatti baqatu jeda gafasana waqayyo ergamota sa loti ferge loti ni sarka qabani basani lubbu ke olfaddu rogge garatti baqatu tinjedan ega gafasana lubbu ke olfaddu se jedu ratti lalle turre harammo garatti baqatu tinjedan garatti baqadu jechu mal jechu garatti enyu tu baqate beka macafa motota isa durabo qolla qolo sagal lakob sagal ratti elias tullu sina ti baqateeda tullu ti baqateeda haabin tullu ti baqateed elzabelin tullu ti baqateed erosan ajjesuf jedan akasuma mas macafa isa lamma fa samuel boqolla qolo shan lakob sagdo ratti gaftokko e mucamtisa angafisa abshalom dawiti ratti kae gafanni motu marka fudatu gafanni motu ma dawitin fonkolchu dawite da boa kope male hagugate gar ejersat olbae jeda macafa qulqulura dawiti ratti kan ke mucasat
kamuchasa wajin Dawiti retike ya motumma sani harka fudate mo nama Dawiti tiyatu nama Jawiti njalatu nama yichiti sabe ku nama warunduma sabe gorsitusa aitofel lama jada kanaf inile machafa farfana kesata kana jada inni nagani orma miti yada inni nagani alagamiti isa manako kesati na wajin jiratu isa maddikora na wajin nyatu tunagani yada achirati Dawiti ro kana jadu waay Abishalom waay aitofelif akana jada warri isa ganan warra manasa kesati alatan warra isa wajin maddit nyatan tu isa gani kanaf Dawiti malgo deda himboe kope matati bafate agugate gare ejirsati bakate da matati agugachunsa mallato gaddati warra manasa kesa jiratan tu sarattike wante muchasa tu sarattike wante nama chiti sabe ku milto sa tu sarattike wante hingad Dawiti inagugachunsa mallato gaddat kope malede munsaida mallato ekam sa gungumiti kope ofitti base milla kula gunguma boa gadda gar ejer satti olbejira akasuma Yesus Kristos wangela ke satti dwada datti garatti olbein kadata gara gati semen ratti olbein kadata tureda gar ejer satti olbein kadata tureda iddo gara garatti Yesus Kristos garatti olbe kadata e Matteus bakwala diddemi afrula kobsa kula jaratti yiro wanti haman iddo qulqullaatti olba utti yudonni garatti abaqatan jeda Yesus Kristos garatti abaqatan mal jechu da garatti abaqatan jechun garatti rajundi baqataniru kuno motondi baqataniru Yesus Kristos gararatti kadata ittuma dabale mo yero wanti jaldan wanti haman wol baademu garatti abaqatan yudonni jeda garri mallattol kauti garri mallattol kauti garri mallatto injifannoti mallatto injifannot ol kau jechun mal jechu da mallatto ol kaumsati hamile tuun cabine chuda hamile utuin cabin utu ke sanim muamin ala yora komme katrufeyu utu harkain kenni rakosana utun jil benfatin abatani ittin qabudan dawde chuda kesa ke egge injifanno gal mesudan daw sirajire chuda kesan yadan hamile dan olkau guftan kenya Yesus Kristos fanno rata e yemu ilalu fanno ratti Yesus Kristos qamisa diigajira cinachisa diigajira millisa diigajira harkisa bita mirga diigajira garu onnensa fayature fanno rata e akanettinjida ya abba ko jerriku wangu dajiran himbekani isani isida gocha isan gocha ajiran sanan himmu amne Yesus Kristos jalina san isaratira wacha ajiran sanan himmu amne Yesus Kristos Yesus Kristos qama satu mada emale afuri safayature diga satu angale emale ammayu kesina mumasa afuri sa nagagudda qabature wanto tabiyalafan hilikin famne Yesus Kristos hamile dan yadan olbe eturi kanaf rakkon yero dufu ipinni yero dufu gidran yero dufu akkanu kesa kenya egen akkani afura kenya egen akkanu amile kenya egen no waqa yinu gorsechud gari iddo baqannati gari iddo itibadisa olani gari iddo miliketi miliqudan da usirajirachud rakko sit dufu jala lubbu ki ol fadu jed jala miliki yechuda miliku dandau macafa samuel salam mafa bqonna sa lekob sa tokoratti iddo ke sa okatan waqayyo gara qarqara laga yordano sitti akasan qoppe fatanif isan gorseda bakka itti kolu galtuma namagu yarakina itti baqattu qabachu sirajira iddo itti baqattu qabachu sirajira namagu yarakina harkasi qabu opefat olfadu kanafan yero darbe senake olfadu enyumma ke olfadu aloto olfadu je war har kasi qaban olfachu dan daw sirajira guyara kinaf wal kada guyati humna hin qamnef namakad guyota dukana guyota ati 60 tolle guyota ati ti abdi hin qamnef namakad aloto har kasi qab olkad lammi har kasi qab olkad guyota ati jibbituf hiriya hambifadu guyota dukanaf guyota namnisi asofsisan sibran jirref guyaga fasanaf yadi namakad borif kayo kef mulatake alotatti dabarfachu danda usirajira alotatti mulatake dabarfad kayo ke dabarfad weddo taabo qonna kudo tokolo kobso tokko amajaati akana jeda min anke bishanirrace sisi namabiya fago jirungai
sanyii kee galgalas facaasi ganamas facaasi inni kam akkasii tolu waan hin beenneef jedha. Egaa Waaqayyo akkanii ol hambifannu akkanii ol oolfannu akkanii dhaloota oolfannuuf har'a sagalee isaatiin nu gorsa gaaratti baqadhu Looxin jechuun isaa Waaqayyo akkanii maatii isaa oolfatu akkanii sanyii isaa oolfatu akkanii dhaloota isaa oolfatu akkanii mul'ata isaa oolfatu Waaqayyo dhaloota oolche jechuudha. Kanaaf yaa obboleessa koo yaa obboleettii koo warri sagalee kana dhageessan hundumti keessan wal hambifadhaa guyyaa rakkinaaf. Guyyaa gidiraaf ol kaadhaa har'a haala yeroof jettanii waliin fixinaa wal baddu hin baasinaa wal hambifadhaa Waaqayyo dubbii kana nuuf eebbisu hin kadhanna. Waaqa hundumaa dandeessuu galanni fulfinni siif haa ta'u dubbii kee kana hin jabeessinuudhaaf humna nuuf ta'e nu gargaari. Yaa Waaqayyo baroota keessatti wantoota jireenya keenya danqan hundumaa bira nu dabarsi. Mo'icha nuuf kenni injifannoodhaan bara keenya nu xumursiisi. Mul'ata keenya nuuf hambisi dhaloota nuuf hambisi egeree nuuf hambisi hambaa nuuf hambisi sanyii nuuf hambisi yaa Waaqayyo hamaa nutti dhufe gidiraa nutti dhufe jalaa nu biliksi. Isanu yaa Waaqayyo humna isaa amanate nutti dhufe humna hin qabnu ati nuuf yaa Waaqayyo nuuf loli maqaa Yesuus Kiristoosiin sin kadhadhaa. Amen. Sokandi di madidi chen ino gidir Matafufi Mamarama Matafufi Kunnu gadan de mande hebi ugo fatamara Mamamufi Efi emara Mamamufi Sokandi di madidi chen ino gidir Matafufi Mamarama Matafufi Kunnu gadan de mande hebi ugo fatamara Devi e mara Oh, ma mo fi Oh, ma ta mo fi Oh, ma ta mo fi Oh, ma mo fi Oh, ma mo fi Wa ta mo fi Wa ta mo fi Wa ta mo fi Wa ta mo fi Wa ma mo fi Wa mo fe Wa mo fe Wa mo fe Kun radio Wrongelati sagantan Kenya itufa Metrobandi kula sagali okan simo kilohertz kuma kula shanif di bashanif kula shaniratti guya sambadra galgala saati kula lama masati kula lama flokkat kanisini darbu tamsa sakana YouTube irratti SoundCloud irratti kara Facebook akkasumas immoo kara website Kenya hordofu dandeessu. Website Kenya maqaan isaa www.uoece.org jedhama. Erranis ni debia www.uoece.org jedhama. Dhaggeeffattootni keenya biyya Ameerikaa immoo itti dabalaan lakkoofsa bilbilaa 518-742-7 irratti tola bilbiluudhaan akkasuma nu dhaggeeffachuu akka dandeessan isin yaadachiisa. Facebook irra jirra laayikii nu tolcha. YouTube fi SoundCloud irras jirra subscribe gochuudhaan karaa sirriitti tola nu hordofuu dandeessu. Meeloodu garii baate kaatu kaakaabuu fi gurra deebootu waatoofi. Kolfinta boi chefufi Waqayyo yeyo tolkobufi Wahumamufi Wahumamufi Gati dadamu taini basu Gargaru fijame marropsu Wahumamufi Wahumamufi Kufamne bakinya daufi Lanchi tegadi famufi Jialaman darban yasit hala sukanne sabi yakenya kesat dalate hegere biicha kantan lubbuno lade ma kenya akabala darcha ig lammi won kenya hal hamma matmulate himbekne akagalana angalajra motumman jirenya lammi won sati egun olade ma sammo kunun sun errati egamu falla kana kante hoji garajabina in hojicha jiru guyya guyyat wanna gajiruda Kesuma kolejota fi universitota oromia kesati hidattootni motumma rebicha hidadaf ajjechasan rawotan gudda kan magaddisisuda
kana wal qabate waldootin keenya bakka garagara targaman guyyaa kadhanna labsuudan waa'ee biyya keenya waa'ee lubbuu gara jabinaan ajjeefamaa jiru fundura waaqayyo jilbeenfachuu isaanii rayyu qaamilee biyyoota addunyaa naannoo isaanii jiranitti xalaa barreessuudhaan dhaabbilee mirga dhala namaa tiksanitti beeksisuudhaan tattaafii garagaraa gochaa jiru kana malees maatiiwwan hubaatiin irra ga'e gargaaruudhaaf horii walitti qabaa jiru fakkeenyaaf as magaalaa oslootti kan argamu waldaan oromoo warra wangeelaa oslootti torban darbe gaafa jala bultii waggaa haaraa lammiiwwan keenya harka hidhattoota mootummaatiin ajjeefamaa jiraniif sagantaan kadhannaa ta'uusaarrayyuu maatii gaditti gala jajjabeessuudhaaf akkasumas immoo rasaasaaf reebicha humnootii mootummaatiin madaa'anii kan wallaansa gahaa dhabaniif gargaarsa kan ta'u horiin walitti qabameera. Kun dhugumaan kan nama boonsus yoo ta'u gochaan waldaa oromoo warra wangeelaa oslo waldootii keenya kaaniifis fakkeettii gaarii ta'a jenneetu abdanna. Maddi gabaasaa garagaraa akka ibsutti hanga ammaatti yoo xinnaate xinnaate namootni 140 ol ta'an kan ajjeefaman yoo ta'u hedduun immoo madaaniiru. Hedduun hidhamaniiru ammas lakkoofsaan hedduu kan ta'an as buuteen isaanii waan beekamu tokkollee jiru isaan kun baay'een isaanii barattoota yuunivarsiitii fi kolleejota oromiyaa keessatti argamanidha. Dhibantaan reediyoo warra wangeelaa barataa Asaffaa Malkaa biyya Ameerikaa barumsa isaa bakka itti barachaa jiru mana barumsaa Macaafa Qulqulluu San Fransiiskoo irraati gara biyyaa deemuudhaan yuunivarsiitota oromiyaa rakkina guddaa keessa jiran kana naanna'ee tajaajilaa tureera. Akka Asaffaan nutti himetti dargaggootni kun haaluma kana keessa ta'anii waaqayyoo waaqeffachuu isaaniitti uffaniiru. Asaffaan amma gara Ameerikaatti erga deebi'ee booda utuu baay'ee iyyuu hin turiin barumsaaf gara Maniilaa biyya Filiippiin adeemee jira. Achuma taa'ee bilbilaan walqunnamnee jirra. Waa'ee barattoota yuunivarsiitii Oromiyaa akka inni nutti himuuf bilbilee fi argadheera. Asaffaa baga nagaan deebite. Galatoomii roobsanni baga nagaan eeddee asitti argamee waanan argee dhufe dubbachuuf carraa argachuu qof guddaan gammada ati seebbifamii reediyoo warra wangeelaas waaqayyoon nufaa eebbisu. Mee natti mime haala dargaggootni kun amma keessatti argaman maal fakkaata haallichi ture egaati torban lama caalaa turte miti biyya? Eeyyee gaafa muddi 19 biyya ga'ee gaafa 31 immoo deebi'ee ani sagantaa ijoollota kana ilaalu kanan baafadhe utuu barattoonni rakkina akkasii keessayyuu hin bu'ini sochiin kun utuu hin jalqabin ture isa dura sagantaa ji'a lama fa'a dursee ba'eedha garuu immoo walirra buunaanii haa ta'u jedhee dhuman dhaqee garuu waan dhaqee arges waan namatti tolu ture iddoo ani deeme. Yuunivarsiitota 5 ta'u yuunivarsiitota biyya keenyaa keessaa yuunivarsiitii kibba jiru yuunivarsiitii Diilaa achi Hawaasaan dhufee Hawaasaa darbee achi immoo gara Adaamaan dhufee Adaamaa booda gara Amboon dhufee achiitti Wallaggaa yuunivarsiitii isaa mooraa naqamtee jiruun dhaqe jechuudha. Iddoo garaagaraatti wantan arge waanuma nama jajjabeessitu jira. Ijoollonni kun haaluma keessa jiran kana keessa ta'anii waaqayyoon. Waaqeffachuu isaanii itti fufanii jiru haalli biyya jiru waaqeffannaa isaanii irratti dhiibbaa hin qabu jechuu miti dhiibbaa qaba barattoonni haalli isaanitti mooraa dhiisanii deemaa jiran faa tureera naan jedhanii yeroon ani dhaqetti immoo xinnoo ishee gidduutti akka tasgabbaa'u ta'ee ture sababii ta'eef waaqeffannaatti deebi'anii turanii. Garuu ammumti jiran sun waaqayyoon waaqeffachaa turan jechuudha iddoon tokko tokko immoo warra kaan irratti xinnoo ishee gaasha qaba sababii ta'eef humna guutuu waaqeffataa jiru kanan arge jechuudha roobsan. Yuunivarsiitii Wallaggaa maqaan adoofte yuunivarsiitii Diilaa fa'a Amboo fa'a maqaan adoofte bakki amma maqaa dhaaman kun immoo lafa humni hidhattoota mootummaa. Humna guddaadhaan dargaggoota dararsaa jiran nama baay'ee lafa isaanitti ajjeesan lafa dhiigni itti dhangala'eedha. Yeroo tachi turte haalli kun hin turre moo akka tichi baateen dhalate kun? Akka carraa ta'e sochiin marsaa duraayi utuma biyya Ameerikaa keessa jiruuti kan inni gaggeeffame sochiin kun bakka marayyuu wal ga'eera. Marsaa inni lammataa immoo utuun hin dhoyinanii hojii gidduutti hojjedhee deebi'e garuu iddoon tokko tokko iddoon itti waa arge jira.
Dillan University ni naga duma kaba garu bayi na jolle rata tinno iba kaba ture mana guta ni wake fatu hata uga mana gutu duwa miti jolle kenya bakke yu labba tani wake fatu sobi tewe choda awasani sala gari rata ture yaro narge adamani si bayi na jolle rata iba kaba male adamani sas gaba ature yaro sana jir choda achi ambon nufe ambo gafa nufe sana galgala ipsan bade helikopter dan warani bu jeda musana an ambon tajajila chuda yaro dumani sagale waqayyo jollet dubachu jede wal tajjiti olbaw ifsan nuratti bade jechuda ifsan bade kun kaninni ta u egati mudde gafa diddami jagal gala jechuda warroni hala kana ordofana kasani triangulate kochade manifi ibsan ratti bade unduma kenya ratti bade garu jollonni achittu waqe fataturan bay atu yechuda mora isa main campusit waraqe fatantu ture ani mora awaron tajaji lemiti yechuda iddon tudbin ne dalate mora awaron ture ibsan sun ratti bade gara daqiqa kudani kanta ushama duman dabade neni jollenna shama na dabanin sagale waqe jollet dubade isa boda daqiqa 15 kan ta usana kessa boda generator tudufe gafa achibanu halli rakisana kan dalata dagegne gana magaftana gara finfinetti ronald debiu mo akuma gabasni gara gara dubatu humni warana magala ambo kessajira mora barato ta kessetti si konkolata kessata argender bejechuda akkas jechuda wallagarratti mo yollen rebaman kan sanjeda man gara defino galgala natfakata animo saganta kana jollejin kan qabadde gafaro bi galgala jechuda inni sun dibba qabatu fellowship wallaga university rat walda makanisu dalottu waqefatu managu tani turani garu jollen wallaga universities managu tun tane baketani waqefatu turani gugu tani redderbani jechuda ega bu abai akasitu ture warra kan immo kana kadi lafa halli hamana madalata kun immo ergan bi abet kan ite jechuda tinno wallaga fi amborat muddamni ture rajechuda muddam sana ke satti waqifata mature ke sumati in amboy ga muraka brada inni wallaga mo ergannita egu yalama bodada tinno she bayna jolle ke nyarat ibaka mature waqifanna ke nyagaru geggesin ra yero ba e gari ba e sjejabesu humna jolle brajuru ero ergitu ba e gamadda waqayon kadata biyafisi ofisani fis barumsa sani fis waqayon kadata waqifata turan jechuu dondumaatiu kanan argega halu marakisa halu masu kanessa sana kesata ni waqayon waqifatu duguman kunne nama jejjebes atu dubannu mal ture kayone adem sakete asafa ani mana barum sama cafa kul kullu barachuf kanan jalqabasene fi sagantan qaba mullatiko yi dargagonni sataani namni guddan hundumtinama mul'ata mataa isaati beekee jireenya madaalamaa ta'e tokko yookiin immoo holistic life isa jedhan jiraachuu danda'u qaba jedheen amana theologically akkasitti nama amanuudhanii namni tokko jireenya hafuuraa isa jennu jireenya amantiisaa geggeessa akkaataan itti jireenya amantiisaa geggeessu kun immoo hawaasa keessatti dinagdee siyaasa keessatti bifa mul'atuun ta'uu qaba jedheen amana kanaaf ani ijoollota yuunivarsitii jajjabeessuufan deemaa ture sagantaan qoqqas ture wanta ani godhe ijoollota kana iddoo hundumaa jiranittiyyuu waa'ee mul'ata ofii beeku mul'ata ofii sanammoo adda baafatanii mul'ata ofii sanaaf jiraachu waaqayyoon guutummaa guutuutti of kennanii waaqessu achiimmoo saba ofii guutummaa guutuutti of kennanii tajaajilu isa jedhu ittaansee gaafa mooraa keessaa gadi ba'anii saba kana kara amantii kara dinagdee kara hawaasummaaf kara siyaasaa geggeessuun isaanirraa eegama sababii ta'ee fi akka nama kanaatti of qopheessanii deemuu qabu jedheen amana isuma kanan ijoolleetti himaa ture ijoollota keessaa immoo warra gaashaa qaqqaban immoo GPA isaanii ilaalle kitaabota isaan dubbisanii jireenya hafuuraa isaanii fi jireenya mul'ata isaaniitti jajjabeeffachuu danda'anii durba shan dhiira shan mooraan naqee mooraa shananuu keessaati nama kudhan miifa kitaaba kekkinne kanuma irrattan jajjabeessuufi yaadachuudha gaa gara fuulduraatti leadership developmentii irratti hojjechuu fedha sababii hin qabuuf jechuudha isuma kana hojjechuufan karoora baafadhe'anii karoora kana fulbaana keessaa kaaseen hojjetaa ture
gara mudde keessan deeman jedhee gidduutti immoo sochiin kun dhalate. Egaa akkuma karoorsetti naqee ijoollee argee tajaajilee deebi'e jechuudha. Egaa muddamuma sana keessatti jechuudha. Waaqayyo immoo baay'ee na gargaare. Namoonni garaagaraas immoo na gargaaraniiru. Fellowshippii barattoota kiristiyaanaa Oromoo fookasiisa jedhanii hojjinan hojjedhe. Isaanis baay'ee na gargaaranii. Milkii dhumaanan deebi'e jechuudha. Ulfinni waaqayyoof haa ta'u. Amma egaa dargaggoota rakkina guddaa kana keessa jiran amma gidduu isaaniitti ajjeefamaa ajjeechaatu raawwataa jira. Gidduu isaaniitti dhiiga dhangala'aa jira. Baay'een isaanii hidhamaa jiru. Iddoo tokko tokkotti immoo manni barumsaa isaanii jalaa cufamee gara maatiitti deebi'aa jiru. Kaan immoo lafti buuteen isaanii iyyuu hin beekamu. Amma isaan kanaaf dhaamsa gabaabaatti dabarsitu maali? Atu gaaffiif deebii keenyan xumuriin asaffa. Amma biyya lafaa keessa amma jirrutti. Rakkinni akka kanaa hin dhiba jennee iyyaannu tasumayyuu yeroo nuti problem free world yookiin immoo addunyaa rakkinarraa bilisa ba'e tokko keessa jiraachuu hin dandeenyu. Barattoonni kun immoo kan isaan gaafatan gaaffii dhugaa gaafatu kiristiyaanotadha. Kiristiyaanota kan hin taanes hin jiru hundumti isaaniiyyuu gaaffii isaan gaafatan gaaffii haqaati. Akka warra anillee nama siyaasaa miti akka afaan siyaasaan yoo dubbatte immoo gaaffii heeraaf seeraati jechuudha. Wanta kana gaafachuun isaanii haqumadha. Dhugaadhaaf jettee yoo cuqqufamte dhugumaaniyyuu waaqayyoon waaqessite jechuudha. Ani deemaa dhaqaa akkas godhaa jechuu barbaade miti garuu warri godhan suni hubannaadhaan godhan jechuudha. Beekaniitu wanta qajeelaaf jedhanii dhaabbatanii dubbatan sababii ta'ee fi ijoollota sana baay'een kabajaanii hunduma isaanii iyyuu jechuudha hojii hojjetaa jiraniif. Isarra darbee immoo waaqayyoon kadhatu wal jajjabeessu wal bira dhaabbataa jiru jechuudha. Ani isa sana itti fufaan jedha wal jajjabeessu sana wal gargaaruu sana. Mul'ata biyyaaf qabaachuu sana waa'een biyya kootii na ilaala, waa'een abbaa faadha koo na ilaala, waa'een uummata koo na ilaala isa jedhan sana itti fufaa inni hojii qajeelaadha. Kiristiyaanota irraa isa kanatu eegamaa isa jedhu jechuudha. Waliif kadhachuu, wal jajjabeessu, wal bira dhaabbachuu, waa'ee haqaa sana immoo dubbachuu duwwaayyutu hin taane jiraatanii argamuu sanaa itti fufuun baay'ee gaariidha. Iddoo jirutti an ofii koo isaaniif nan kadhadhaa waldoonni kiristiyaanaa isaanii kadhatu iddoo garaagaraatti isaan yaadataa jira sababii ta'ee fi hojii gaariif qajeelaa hojjetaa jiran waaqessuu isaanii keessatti saba isaanii tajaajiluuf hojii hojjetan hundumaa keessatti jabaatanii hojjechuutu isaaniif ta'a. Abdiin biyyaa isaaniidha. Biyyi kan isaaniiti bor. Biyya sana kan geggeessu karaa amantiisa ta'u karaa hawaasummaa dinagdeef siyaasa dargaggootni kun yuunivarsiitii keessatti arginu warra abdii warra mul'ata qaban sanatu hojii hojjeta sababii ta'ee fi isaaniin jabaadhaa jechuun barbaada akkuma itti dubbachaa ture iddoo kamiyyuu saba keenyaa fi biyya keenyaaf nama eegan hin qaban nuyyuu isaaniin eegaa jira sababii ta'eef nama tokkoyyuu eeguu dhiisanii wanta hafuurri waaqayyo isaan barsiise karaa qajeelummaa hojjechuun itti fufuutu isaanirra jira jabaadhaa isa jedhu sanaan dhaamuu barbaada. Asaffaa Malkaa maqaa dhaggeeffattoota reediyoo warra wangeelaatiin guddaan si galateeffadha. Roobsanatti illee baay'ee ulfaadhu reediyoo warra wangeelaallee fayyaa ta'an jechuu jaalladha. Itti dabalee namoota deemsan gara biyya Itoophiyaatti deeme keessatti na gargaaran barattoota mooraarra jiran sanaa biiroo fokkasii akkasumas immoo namoota yuunaayitid isteet keessaati kara garaagaraa na deeggaran waldoota kiristiyaanaa hiriyoota koo hunduma isaanii waaqayyo guddaa isinaa eebbisu ulfaadhaa isinan kabaja isinan jaalladha jechuun jaalladha. Baay'ee fayyaa ta'e waan ta'eef. Eebbifame asaa. Kaakuun daraaree nyaatamuuf waaqayyo gadi nu jechuuf waa ta'uuf. Gogiin abaaramii tunuurra sechol jenna qarmii buurra waa uumamuuf. Biiftuun barii keenya ol ba'uuf gaaffii baroota deebi'uuf waa ta'uuf. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya irratti akka eebbifamtan abdii qabna. Waa'ee sagantaa keenya gaaffii yookaan siyaada yoo qabaattaniif karaa teessoo xalayaa keenya RWW Tablings Vine 1381 Oslo Norway jedhaatii nu barreessa yookaanis karaa imeela keenya raadiyoo warra wangeelaa
@gmail.com jechuudhaan nu qunnama. Torbee sagantaa biraatiin hamma olitti deebinutti nagaa Waaqayyootiin.